ሆኖልኝ ያውቃል፣ ግን የአሁኑ ከአይምሮዬ በላይ ነው። ምንድን ነው የሚያስለቅስሽ? ምን ማለት ነው? ደግሞ ልቤን እየሰበረው ያለው ነገር እሺ፣ ይሄን ቤት ሰርተህ ሰጠኸኝ፣ እኔ እያለ አንተ ልኖርበት ነው ወይስ ምን ላደርገው ነው? እኔ ደግሞ እዛ ቤት ውስጥ ከአንቺ ጋር አልኖርም። ለወደፊታችን አልክ እኮ ለወደፊታችን፣ ለህልማችን፣ ለአራቱ ልጆች ብለህ አይደል ያሰራኸው ያ ቤት? ስሚ፣ ከማታምኝ ሰው ጋር መቀጠል እኔ አልችልም። ደግሞ ይህን ሀብል አውልቀው፣ አውልቀው። ቡራ Adama kana calana fidde dhugaa dubbachuuf habilii muru habiliitti akka diraamaa jirtu kun godin jettii si habilii qabdu wajji habilii fiddeetti keessa wajjin nun azabina ka habiliitti ofitti baasaa gataa arre assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bulayyan kee kakkaaliiwwan masaal kee rakkamoolta nagaa keessanii bagarba nagaan uffatee waytii kanaa siin geete siin jedhama harkisanu bakka siin jettoota nagaa firaaman rabbisin irraa jiraatanii jecha viidiyoon buruu keeti ayimii har'a tokkollee qalbii wanta nama cabsu qabu dhugaa dubbachuuf warra miidiyaa kanarraati sirriitti deebisanii irra warra xiqimiidhaaf ayimii barbaadde xiqimiidhaaf si barbaadde warra jedhaniif deebii sirriitti deebisteetti ayimiinillee burraan illee deebiseera maaliif jennaani ilmi namaa gaafa walitti dhufu xiqimiif jecha walitti dhufumti ijoolleen kun lammaan gaafa walitti dhufanu xiqimii jedhu dhiisaati maal jedhaa turan ijoolleen ergaa ayimiitti dhuftee laaptooppii qabattee ergaa ayimiitti dhuftee makiinaa bitattee minaamini jedhaa turan garuu ijoolleen kun lammaan malkiin jaraayyuu xixiqqoodha jechuudha gaafa walitti dhufan jarrillee xixiqqoo tokko hara guddatanii nama guddaas ta'anii bakka guddaa kana ga'an jechuudha. Dabalata irratti ayimiin burraan galateeffadhaa galatni isaa galatoomuu waa hedduu dubartiin akkuma kiyyatti dubartiin waa bicuu siin kaffaamti waa bicuu siin gammaddi dabalata jechuudha. Amma ayimiin manni sun maqaa isiitiin hojjetamee kennamuun isiidhaaf waan guddaadha. Namni tokko immoo nama jaallatu nima namaa kennaa jechuudha. Kanaafuu galatoomii jechuu barbaadde burraadhaan. Mana kana keessa immoo qophaa koo hin jiraadhu yoo si wajjin jiraadhe malee jetteetti. Dabalata immoo burraanii borii anaaf guyyaa addaatii na eegaa jedhe ribal achi laasiin garaa na nyaatte diraamaadha jedhanii viidiyoo hojjenna jedhanii burraan nama biraatti jilbeeffatee qalabatii keenyaan an gara yuutuubiif dhufee ilaalu an keessaa quban qabu. Yoo ayimiitti qalabatee keessi no problem maafi mushkila garuu immoo diraamaa jettanii hayyuu harka qabdanii keessaa quban qabu maal jedhaara burkiin irraa kanaaf guyyaan borii guyyaa addaatii asis achitti argamuu qabdaa ishinis waan yeroo dheeraadhaaf hawwitan wanti nun yeroo dheeraadhaaf hawwine ayimiidha gaafii jaalalaa dhiyeessiiti qalabatii qubasiitti kaa'e jenne malee no waa biraan haasofne no dhugaa dubbachuuf asitti garaan koo baay'ee na nyaate ayimiini badaa garaa na nyaatte abibti miidiyaarra teessee hin boo'in ati talaata baay'ee qabda wadaajas qabaata talaatas immoo baay'ee qabda wadaajan qabdan hundi keessanuu wadaajan qabdu talaatatti caala maaliif nama sin adda baasu malee nama sinitti walitti sin gochuudhaaf hawwatu nama muraasan arge jechuudha. Viidiyoo irratti waa meeqa jedhu booddee amma jechuudha. Kanaafuu burraanii xiqimiidhaaf na barbaadde yaa'u warra miidiyaarraa jedhaaran. Maali kaleessa shafarmoo amma koonsitti kutaa si wajjin hin jiraadhu an dhiiraa gaafan kutadhe hin deebi'uu jedheera waan ta'eef kaleessa ishiin mana kennee fi nanadhanatti deebi'e jechuun ulfaataadha waan ta'eef kanaafuu immoo maafi mushkilaa borimmoo guyyaa gammachuu kunis hin ta'a waan ta'eef wayin madirii wallaahi maan akka inni fidu hin beeknu burraan sinuma yeroo namni yamiin shimaa yesaara jedha bulcha mirga bitaa edha burraan hojii burraati kun. waan ta'eef angita kiyyatti jara lamaanuu nan jaalladha bakka guddaa isiniif hawaa adda bahuu keessan illee hin barbaadu maaliif jennaan yoo feetanii waan feetanii hojjetanii akkasii walitti deebitan nan barbaada waan ta'eef jechuudha maaliif jennaan har'a namni hedduun burraa arrabsaa ayimii arrabsaa maafi faayidaa kun argaartani jaalalli isa kan gizee tokko boo'u tokkotu muka nyaata gizee tokko immoo boo'u tokkotu muka nyaata addunyaan makanatu gaaf tokko irra gaaf tokko jalaa jechuudha akka ayimiin jettu bor qalabatii na biraatti yoo kaa'e onneen koo lapheen koo na cabaa dhugaadha kun wallahi dhugaa dubbachuuf atoo ayimiin laaltuu qalabatii na biraatti burraan keenya ayimii dhiisanii yoo sitti onneen kiyya na caba jechuudha maaliif jennaani anaa guyyaa faddaati guyyaan borii guyyaa kootii jedhe waan ta'eef jechuudha waygeetaa ani hin beeku dhugaa rabbii viidiyoo guyyaa borii mana burraatti ta'ee mana ayimiitti ta'ee beekan ana gayyatti garaamuun itti nama deessanii deemanii
isiniin jedha hundaafuu ayyuun kana booddee dheera miidiyaa deebite natti hin fakkaatu. Yoo mucaan dhabu kan boruu kee ta'es aftaamiidha kana booddee mucaa hin guddifannaa mana keenya keessatti walii wajjin guddifnaa jetteetti himiin. Walitti qabnee guddifnaa rakkoon qabu goobos.